Lammii koo, yaa saba koo Oromoo, tokkummaa. Tokkummaa yaa saba koo, wanni artiistoonni keenyaa fi wanni hayyoonni keenya gizee hunda tokkummaa, tokkummaa jabeessaa, tokkummaa yaa ilmaan Oromoo wanna jaaniif ni beektanii sabni tokko ta'e, sabni wal dhagee, sabni wal kabaje, sabni wal jala deeme hin ajjeefamu, hin cunqurfamu. Arra minishaa Oromoo ajjeesaa jirti. Kara deemaan Oromootti taphataa jira. Oromoon bar guddicha Afrikaati bar. Guddicha Afrikaati bar Oromoon har'a karaa deemaan hundi nutti taphataa jira. Abbaan fedhe mootummaan dhufaa dabra Oromoo ajjeesaa jira. Kaan dhufu nu jeessa, kun dhufu nu jeessa. Wanni akkana ta'aniif Oromoo kiyya wal dhaga'uu dhabuu keenyaaf, wal jala deemuu dhabuu keenyaaf, xiqqaan guddaa kabajuu dhabuuf, guddaan xiqqaa kabajuu dhabuu keenyaatu har'a kanaaf nu saaxile. Har'a diinaaf salphaa taane nuti wal jala deemuu keenya dhabuu keenyaaf. Silaa har'a Oromoo wal dhageesse mootummaa Abiyoot Kaasaa ilma xamanja kana, ilma diqaalaa kana guyyaa lamatti aangoo irraa ni buustan. Waan barbaaddan godhuu ni dandeessan silaa takka taatan tokkummaa jabeessee dhibban viidiyoo dalaga wallaahi narra laayilina. ትላንትና ኦሮሞ እጁ ተቆርጧል፣ እግሩ ተቆርጧል ስንል አረ ያላችሁ ሰዎች ዛሬ ደግሞ አንገቱን ቆርጣችሁ አይተናል። የኦሮሞን አንገት ቆርጣችሁ ስትጨፍሩ አይተናል። ይሄ ደግሞ እናንተ ገና ለገና ኦሮሞ እንዲፈራን ነው የምናደርገው ብላችሁ ከሆነ ተሳስታችኋል። ኦሮሞ ከትንሽ እስከ ትልቅ ጨካኝ ሆኖ እንዲነሳ አረመኔ ሆኖ እንዲነሳ እያረጋችሁ ነው ያላችሁት። ጨካን እንዲጨክን እንዲጠነክር እያረጋችሁ ስላላችሁ እንጂ እየፈራችሁ እንዳልሆነ እንገራችሁ። እንድንጨክን እንድንነሳ እያረጋችሁ ነው። ከጎረቤት ከቀያችን እንድንጀምር ነው የምታረጉን እንጂ ይሄ የምታረጉት ነገር ዋጋ ያስከፍላችኋል። ዋጋ ያስከፍላችኋል። Okay ሃይ ኦሮሞ እኮ takkaa Oromoon akkatti uffatamtee takkaa Oromoon akkana taatee hin beektu. Oromoon bara morma muraa geenya jechuudha. Hayyoota keenya kan isin jaalannu, kan isin kabajnu, maaliif callistan? Maaliif gocha Oromoon ta'e kana dubbachuu dadhabdan? Maal taataniiti garuu? Oromoon wallaahi kamtu firaa kamtu diinaa adda wallaallee jira sa'a kanatti. Hayyoonni keenya nutti callistanii jirtan, nutti ustanii jirtan. Akkanatti isin hin beeknu. Nuti akkaataa isin itti barree qabna. Isin sagalee nuuf taatan, isin nuuf iyyitan, isin nuuf dirmattan, isin buqqaasaa keessa keenya nurraa himtan, isin haamilee nuuf taatan, karafe hirribaa kaastan, arra garuu nutti callistanii jirtan. Haqa walitti himnaa arra ustanii jirtan. Akka dur hin jirtan. Maal taatan? Maaltu isin mudate? Kana qofa naa deebisaa. Gaaffii natti ta'ee jiraan. Jijjiiramuu barbaaddaa? Bikka kuftee ka'i, bikka kufteetti nafiin. Jaalatamuu barbaaddaa? Saba kee jaaladhu, saba kee kabaji, aadaa kee bari, safuu kee beeki. Kabajamuu barbaaddaa? Nama kabaji, gorsa namaa dhaga'i, nama hin tuffatin. Galatooma. Istiif shunkurtii keessan dabaru haquma rabbii isin hima. Afaan Arabii faani beeku. Ka uummataaf sagalee itti ta'u miti kan inni itti dalagadhu kan distii fi shunkurtii biraan dabarre afaan Arabii faa kan inni hin beeku. Haquma rabbii isin hima. Warri biyya alaa jirtan afaan Ingiliffaa har'a uummata Oromoof sagalee ittiin ta'in maal goota duubaan biyya Ameerikaa keessan jiraadhaa jettare. Maal gootaan Kaanaadaa keessan jiraadhaa. Ingiliffaa beektan caccabsaa. Isin bari maaliif hin beeknuun waa hedduu isin wallaalchisisti. Ni beeknaan garuu waa hedduu isin barsiisti. Afaan beektanii Tiwutara fayyadama. Tiwutara afaan beektan afaan Ingiliffaa caccabsaati. Joonosaayidiin nu keessa seenee nu fixaa jira. Mootummaan nu jees baabaa kiyya thank you so much. Ah galatoomi. Jeenosaayidiin nu fixaa jira. Akkan nu keessaa jira. Qoraaniin uummanni Oromoo gubachaa jira. Sababa tokko malee badii tokko malee jaati. Caccabsaa daakaadhaati. Yoo lammii koo yaa saba koo Oromoo tokkummaa. Tokkummaa yaa saba koo, wanni artiistoonni keenyaa fi wanni hayyoonni keenya gizee hunda tokkummaa, tokkummaa jabeessaa, tokkummaa yaa ilmaan Oromoo wanna jaaniif ni beektanii sabni tokko ta'e, sabni wal dhagee, sabni wal kabaje, sabni wal jala deeme hin ajjeefamu, hin cunqurfamu. Arra minishaa Oromoo ajjeesaa jirti. Kara deemaan Oromootti taphataa jira. Oromoon bar guddicha Afrikaati bar. Guddicha Afrikaati bar Oromoon har'a karaa deemaan hundi nutti taphataa jira. Abbaan fedhe mootummaan dhufaa dabra Oromoo ajjeesaa jira. Kaan dhufu nu jeessa, kun dhufu nu jeessa. Wanni akkana ta'aniif Oromoo kiyya wal dhaga'uu dhabuu keenyaaf, wal jala deemuu dhabuu keenyaaf, xiqqaan guddaa kabajuu dhabuuf, guddaan xiqqaa kabajuu dhabuu keenyaatu har'a kanaaf nu saaxile. Har'a diinaaf salphaa taane nuti wal jala deemuu keenya dhabuu keenyaaf. Silaa har'a Oromoo wal dhageesse mootummaa Abiyoot Kaasaa ilma xamanja kana, ilma diqaalaa kana guyyaa lamatti aangoo irraa ni buustan. Waan barbaaddan godhuu ni dandeessan silaa takka taatan tokkummaa jabeessa. Oromoo koo. Yaa saba miskiina garaa laafeessa. Kun bar isiniin hin malu ture. Kun bar isiniin hin malu yaa saba koo. Lammii koo kan Salaalee keessa, lammii koo kan Wallaggaa keessa Rabbiin isiniin waliin haa jiraatu. Rabbiin isiniin waliin haa ta'u. Waan hin jiru takka hin qabu. Garuu waan na dhibe warri biyya alaa jirtan kun maaliif hiriira hin baane? Maaliif hin iyyine? Maaliif iyyeessa hin dabarsine? Gaafa hayyoonni keenya hidhamu sani ganamaa fi galgala iyyuun turre anqa roobni isinirra roobee isinirra caamu anqa aduun baatee aduun seentee anqa baatee anqa seentuu hiriira baatanii sagalee ta'aa turtan. Arraba maaltu isin dhorke? Maaliif deemsa wal dhorkitan ifumaaf? Maaliif ifumaaf wal sakaaltan yaa Oromoo? Arra Oromoo nama mataa walitti qabu dhabne nama asiin ba'aa asiin seenaa nuun jedhu dhabneeti hundinuu nurratti taphataa jira. Hundinuu akka kubbatti nurratti taphataa jira yaa uummata keenya. Yaa uummata keenya waliif iyyaa. Oromoon akka qoraanii belbalaa jirti. Oromoon dirooniin ajjeefamaa jirti. Waliif iyyaa. Iyya dabar. Oromoo koo saba kabajamaa fi saba jaalatamaa. Oromoo koo Oromoo Oromooyyee isin jaaladha. Isin jaaladha dhugaa dubbachuudhaaf. Hedduun isin jaaladha ammallee irra deebisee isinin kabaja. Kana jaalatus, kana jibbus, kana qeequs, kana na garagalchus hunda keessanuu I love you so much. Isinin jaaladha. Kabajamaa umrii dheeradhaa. Hamtuun isin hin arkin, kana arrabsus hamtuun sin arkin, kana jaalatus hamtuun sin arkin, kana jibbus hamtuun sin arkini naaf jiraadha. Galatooma waan akka jechuu hin danda'u. Thank you so much. Galatooma.